بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، kabajamtoota keenya daawwattoota Tooba Maltiimiidiyaa bakka jirtanitti, salaamtaan jaalalaa ka ulfinnaa, ka kabajaa, ka guddinaa qilleensarraan isin bira haa gahu jechaa, har'a nama guddaa, hayyuu ulamaa'ii tokko qabannee isinii dhufne. Waan guddaa irraa barattan jennee abdii qabna. Kallatti maangama isaanii isin deebisnee, maqaan isaanii eenyu? Eessatti dhalatan? Eessatti guddatan? Eessatti baratan? Eenyurraa baratan? Eenyu wajjin baratan? Amma hoo eessa jiraatan kan jedhu kallatti maan sheekota keenya, sheeka guddoo Haaji Aliyyi wajjin argamna. Sheekota, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Miidiyaa gubbaa jirraa, hawaasa islaamaatii fi seenaa keessan ol kaahuu barbaannaa, taariika keessan ol kaahuu barbaannaa. Isin eenyu eenyu jedhamtanii, eessatti dhalattanii, eessatti guddattan? أنا Sheekh Alii Baraartii naan jedha. Sheekh Alii Baraartii jedha. Eessatti dhalattan? Sammuu jedha, lafa sammuu jedhanii dhalanne. Bara amma gad aanu kaa sammuu oduu dhageettanii, sammuun bara amma guddattee amma Arsiin Arsiitti bara amma gannaalee irra gadi kan achi sammuu sanatti dhalanne dura. Sammuutti dhalattan. Achumatti guddattan. Achuma guddannee, akkasii guddina guddaa biyya Nageelle sallee teennee achi biyya sanatti guddanne. Biyya Nageellee Booranaa. Ee. Ani guddoo amma dhaloota keenya beeku achi jiru. Achi guddannee. Barnoota diinaa bara kam eegaltanii, eessatti eegaltan? Baroonneen kitaaba barachuun dhoombiin dura. Dhoombiin dura waggaa 35 qaraatii kee ture. 35. Waggaa 35. Qaraasisuun kiyya ammoo dhoombir jammarre. Qaraasisuu dhoombir jalqabdani? Dhoombir jala qaree wanta bootaa jedha. Bara biyya wani guddoo naan beekan Sheekh Aliyyi Wandootii bara. Sheekh Aliyyee Wandoo. Sababni isaa Wandoo jedhanii maali? Achi qaraasise, bootaa sanatti qaraasise. Wandoon tileessa. Wandoon sun dhaamoleen jala barbaree keessa. Biyya barbareedha kan waradaa amma barbaree. Baalee aanaa barbaree. Barbaree. Dhaamolee faanatti afaan Jibrii, waradaa Jibrii kan sanii kaluu. Wandoo santi qaraasise nama. Wandoo kitaaba barsiisaa turtan. Bootaa san Sheekh Aliyyi Wandootiin na beekaniif. Wandoo wanni isiniin jedhaniifu Achi taa'ee waan isin wandoo teettaniif. Achi qaraasise. Amata meeqa achi teessan wandoon? Wandoo wandoo gaafa hin taa'e dhufiisa dhoombir dhufu jiru ka waaqoo gamanaan seene achi qaraasise. Bakka san taa'ee wandoo san biyyi nu teessifte, biyya ishee sun nu teessiftee asitti achi qaraasise. Bootaan itti qaraasise na beekan tumshi Aliyyi Wandoone wandoo san taa'ee qaraasise. Achi na beekan malee, abbaa kiyya asin na dhagaan malee takka namuu nan dhageenye. Achi dura isin hin beekan. Takka nan beekan. Baalee diidallee namni nurraa qara illee achitti Aliyyi Wandootiin na beekan malee, Sheekh Alii Baraartii jechuun asi galee warra biyya dhalootaa kun naan jedhe malee, duraan Sheekh Aliyyi Wandootiin malee nan beekanii. Maashaa Allah. Maashaa. Bakka inni qaraasise malee, bootaa inni qaraasise malee nan beekan. Sheekh Aliyyee Wandoo wanni jedhaniif gabaabinaan iddoo isin teessanii barsiisaa turtanii barsiisaa turtan. Isin yaamanii jechuudha. Waaman. Iddoo sana hagam takka turtan immoo bakka teessanii barsiisaa turtan sana? Doombir irraa qabee haga jaan addeen dhufu. Illee Waggaa meeqa ta'a jedhuun sun? Gaafa immoo achi asuma Ha? Gaafa sun teenne sani. Hagi isin achi turtan. Amata meeqa ta'a teessumni teessan ta'e isin ganda san teessan? Waggaa 30 gaha. La hawla wala quwwata. Waggaa 30 achi taa'e. Waggaa 30. Ijoollee ija guddoo achumatti hore jechuudha. Ijoollee ammayyu ta'ee heerumtee mara achumatti hore. Waggaa 30 achi taa'e. Ziyaadaan qaba. Waggaa 30 guutuu ilmii achi barsiisaa turtan. Achi barsiisaa ture. Achii haga as galtan amata meeqa immoo? Haga as galle immoo gaafa Ihaadigiin dhufe. Dhufiisa Ihaadigii as galle. Ihaadigiin tokko jedhee biyya keenya kana seena gale. Achi as waggaan Ihaadigii hagam taa'e Ihaadigiin? Amma waggaa 27 taa'ee jedhanii amma inni waa gad Amma gizee kana maal jedhaa? Amma naannoo 32 hanga taaree laata. Hagas sana achi ka'uun kiyya. Asin galuun kiyya. Nufiisa Tigireen achi kaate asin gale. Achi nufaani warruma asii kana bara warruma biyya keenya kanatti asii nufee gaala fuudhee asii fa'i abbaa sirba nu galche. Eeshi. Akkaataan itti galtan. Akkaataan itti gale. Eeshi. Biyya abbaa sirbaa kan maddoolaa bukanatti achii fuudhee asiin nu galche. Hin barsiiftan isin galchan hoggasumaayyuu. Saniif nu galchite. Masinni gaafa nu abbaa sirbaa dhufne kajumaan itti salaatamu malee kiyya kennaaf malee hin jiru iyyuu ka bidiree kana malee hin jiru tokkollee. Akkuma aanaa maddoolaa guutuu. Matatu hin jiru gaafadhaa hin jiru. Masjida abbaa sirbaatiif magaalaa bidiree kana qofa. Malee hin jiru. Subhaanallah. Guddaan warratti ijaaree gizee ijaaree mara nu waaman malee masinni warra taarika sirriitti beeku jira. Masjida jumayyuu salaatan jechuu beeriyyuu salaatte jechuun nurra arga malee nu jiru takka beeri salaanne bisee dhufte. Asitti iyyuu salaanne gaafa. Isin bira beeri hin salaat. Meeshee xaahirii haajii tokko si yaame. Isa faata isa sana taa'e. Beera masjida dhaqxee salaattee inni hootatanii. Maal jedhanii? Dubartiin masjida dhaqxee salaattu maal jedhan? Maal jedhan? Masjida dubartiin jumaa salaatuu irratti madda walaabuu gaafadha. Takka jumaan ammoo duraan 40 qatee zuhurii salaatan eegase jumaa salaatullee jumaa callaa halallanyaa illee nurratti argame malee achiin dura akkasii Achi dura akkam salaatan kaa salaatu? Ka salaatu jumaa biyya salaatu akkana gararraa tanallee yoo 40 hin gahin Nama 40. Yoo hin gahin jumaa bakka Salaata zuhurii salaatiin addan zuhurii galan. Salaatanii jumallee salaatanii zuhurillee salaatan. Gaafa abbaa sirbaa qubadhe yoo achi jamaan gamanaa buqqa'ee dhufee biyya keenya jumaan ittiin ta'u waaddiyaa lafti maa dhabdan jedhan. Biyyi quba qabdi gaafa saniyyuu. Maasha Allah, maasha Allah. Eessatti barataa turtan ammoo ilmii barnoota diinaa? Biyya harawaa teenye ka amma dur sheekota guddoo sheeka dirfa. Sheekota Boosaraa fa'a. Sheekh Abdullahi Boosaraa dhageettani. Eeshi biyyi harawaa tuni naannoo Gindiin isa? Naannoo Gindii gamasiin sabroo fudhani. Sabroo godolcha. Nammoo gaara gadii jedhanii buka kennu teenne sun sheekka dirka jawa taa'e. Sheekka dirka jawa seera. Namni isin irra qaraatan eenyudha? Sheekka dirka jawa. Barnoota kam irra barattan? Guddattee fiquma irra baran. Akka amma kitaabatti gurguddoo akka fataruu haaf kana. Kan mahallii kana. Kitaabatti beektu fataruu baay'inii kana. Toofaa kana. Kitaabatti fiqii kana shaggalle. Guddoo guddoo shaggalle san. Hadiisa immoo eegasumaa ammallee deebinee gizee isaan jammarree jennu weeran weeran dhoombire achillee seene. Akkama Bukaari Muslim jammaruu jiru baqate. Eessa baqattan? Kitaabota gaafa isaan qabnu mara ammasumaa qabna jiru. Achi as baqanne dallofaana no. Nu dallofaan as baqanne. Barnoota achi duraa ka akka Qur'aanaa eessatti barattan? Liibani baradhe. Liiban. Nageellee Booranaa. Nageellee Booranaa. Sheen isin Qur'aana irra barattan eenyu jedhama? Maalim caabaa Oroo jedhanii warra gurraa kana warra amma Soomalee himatu kana. Caama Oroo san biyya tun martuu hin beekti. Nama karaamallee qabu nama aalimallee Qur'aana simarra qaraane fidhe. Maasha Allah. Eegasii laftii ammoo irra deebi Maalim Guuroo jedhani. Maalim Guuroo. Gara amma fiiltuu kana. Qur'aana hafanaalee fiiltuu dhayne. Fiiltutti fiiltuu san illee sheekii tokko shaaddoo jedhani Soomalee. Aalima achi taa'e harkaa qaraase. Achi taa'e achi duraan hafanee amma harkaa nu bade malee. Qur'aana yoo saffisanii quban. Duraan hafan Guutuu. Akka gorsumaa wali akira ta'e sinna dur. La hawla wala quwwata. Uumamaa qaraanama akka kana kun soba qaraan tokko na jette. Eenyu beeka kamsa kamsa qaraanii. Bakka akkasi qaraana dur. Haga fiitu ilmi seenne quraana gad dhiifnan dagan. Ilmi shaggallee quraana gad dhiif. Quraana harkaa nama baha mire. Harkaa nama baasa. Harkaa nama baha. Malee duraan ibsuma qabdaa wali akka. Masha Allah. Barnoota ilmii waliigalatti ulamaa'ii nama meeqa irraa barattan? Sheekh Minhaaji Sheetee Soomalee kan amma sheetoo jedhan seera finne. Eshi. Minaaji. Minhaaji. Minaaji sirrii achitti qaraan. Egasii baale baane. Gaafa baale baane amma jamaa sheekonni irraa qaraan. Sheek Kadir Kajawaasanii. Sheek Kadir Kajawaasanii sheekota Harawaa jedhani. Sheekota aalima tokko jira. Sheekota guddoodhaan. Isaan bira teenne isaan lamaa isaan bira teenne. Guddoo achirra jiru signe achillee haleelillee hin ceene. Haleel. Haleellees. Hara isaanillee hin ceene. Eshi. Biyyi Harawaa san teessoo sheekota san gurguddoo achi deemte. Sheek Kadir Sheek Kadir Sheek Kadir guddoodhaan. Sheek Kadir Harawaadhaan. Isaan maaf Sheek Kadir Kajawaasa irra qara. Inni achuma achuma finne fiqillee achuma irra finne. Masha Allah. Amata meeqa barnoota ilmii keessa turtan? Muddaan isin barnoota ilmii irratti dabarsitan? Waggaa 30. Waggaa 30? Yaa subhaanallah. Waggaa 30 kana hundinuu kitaaba Rabbii qaratan? Nama qara. Takka wanti falaga biyya ta'e nama. Sheekh tokko Sheekh Ibrahim Bariyoon jedhanii inni hundi amrii ta'e. Rafiiqonni keenya gaafsan hedduu. Gariin ammoo sheekonni warri gaafsan biftuu nurraa mummuxaaru kan gasiisillee waliin qaraani Sheekh Baajurii tokko fedha geettanii ka amma duraan gara Keeniyaa kana du'e tokko. Sheekh Baajurii. Hussein Baajurii. Isheen dhageenye ani hin beekne. Kan madrasaa qaraachisu tokko Isheen. gara Keeniyaa keessatti. Jamaa nama qarri dur walii qaraan hin jiru gadi warri guddaan hin jiru bara. Ani amma ganna 91 jechuu amma kee jira. Umriin keessan amma. Ganna 91. Subhaanallah. Xaliyaanii hin dhaqqabne. Xaliyaanii isin biyya kee deemtee kun Sooliyaa kana waan tokko tuf itti gootee Sooliyaan gaggabee ciisu duuba dooniyatti isin guure. Biyya keenya kana arge. Subhaanallah. Tokkichuma dhoyti moo hunda isaa? Hunda hundoo dhoofte. Yeroo tokkicha. Akka owwaara wayii bofu ati goote. Ishee. Yoo ni qawwee fakkaatte. Hin gaggaba. Jumlaan isaatu duuba gaggaba. Isin dooniyaa guute duuba. Xaliyaanii. Rafiiqan keessa yeroo san barnoota ilmii waliin dabarsitan amma addunyaa gubbaa eenyu fa'atu jira namni yaadatan. Waan jiru duraan namni hafee Sheekh Hussein Baajirii ta'u Sheekh Hussein Baajirii sun illee ni tare. Warri zamanii qaraan Sheekh Hussein Baajirii sun beekamaa biyya keenya kana geelle kana sirri beeka. Warra nageelle kana sirri beeka. Inni bari Suudii cehee Suudii cehee waan nama waan madrasaa waan naa ta'e nama barsiisu. Suudiin birrii 30,000 kennitiif kasii gamnatti achii darbanii. Yoosanii kun ajirii sun illee ni jiru. Yooseen barzanji illee ni jiru. Warri dur waliin qaqraan jama gurguddaan amma ni jiru iyyuu. Warrummaan duraan waan irra qaqqareeffaa jiraate malee hin jiru jamaan dur waliin qaraane. Akkasii waliin qaraatanii jiran. Sheema sara Sheemseen sararfaan dhageenye Sheemseen sararfaa. Aalima guddaa inni illee Sheemseen sararfaa illee Soomalee jedhe. Soomalee. Warra gaafa biyya Arsiin gaggadaate. Waraanni gabbu'e. Sunillee achi du'e. Warri gaafsan duraan qarnii tokko sanii jedhu shahada fiqii faana jettan. Shahada fiqii dhagaye. Bakka tokkitti walii qaraan. Masha Allah. Shahada fiqii. Shahada fiqii ammaa guutuu qaraanii nurra dhufee fiitee kitaaba nurra muxaananii. Akkasii kitaaba akka gajjabaa baratee shahada shahada fiqii sullee sheekonni keenya bakka isaa tokkichi. Sheekh Baajuris Sheekh Saraan jamaa kana damma jamaa keenya arsii kana sirri beeka ijoollee sana isaan daawwayyu. Masha Allah. Sheekh sun karra jiru. Jamaa sun amma ni jiru. Namni gara guddaan ni jiru. Namni ganna keenya hara ga'e kaa jiru ani jiru. Nama nama jiru yaadattan. Jedha jiru. Bakka